صلى الله عليه وسلم. وعن ابن مسعود مرفوعا. عبد الله بن مسعود إبراهيم قرتيس وديس ربي زرا جالتنا في لك والمردين. الطيرة شرك. الطيرة قرتي واني قرتي شرك قرتي ربنا وكبروا. الطيرة قرتي وانتجو قرتي ودارين شرك شركي. وما منا وما منا نران إلا وقد وقع قرتي في قلبي شيء قرتي نران تان قرتي قلبي إذا غيظت قرتي شيء أركم ملئ. ولكن الله يذهبه. آدم ربي دو قرتي ديمسس بالتوكل قرتي وان أركم سر ربي دو ديمسس بالتوكل قرتي سر ربي إركتودان. رواه أبو داود. حديث كان أبا داود دو ديسه. والترمذي. والترمذي الترمذي نسو ديسه. وصححه. وساو حديث كان نسائه. وجعله وجعل آخر وآخر حديث كان نقول من قول ابن مسعود جج ابن مسعود كابر الترمذي. ولأحمد من حديث. إمام محمد بن جرادي عبد الله بن عمرو الرام. الردة نمني قرتي إذا ديبست أتيارة دو دارا إذا نمني إذا ديبست. عن حاجته. حاجة إذا را قرتي إذا ديبست. فقد أشرك. شركي داو قده. قالوا فما قالوا قرتي نجام فما كفارة ذلك دوبا كفاران قرتي راقا ودخنا مالي. قال أن يقول. أن يقول قرتي شخص ججودا. اللهم لا خير. اللهم لا خير إلا خيرك قرتي يا رب خير خيري خير ملين جرو ججودا. ولا طير إلا طيرك. ملكينيز ملكي دي ملين جرتو تكاو شمبرون شمبرو متيتي يا رب ججودا. ولا إله غيرك. كبر مان قرتي سي ملين جرو ججودا. له من حديث الفضل بن ولو عباس. أما سزاب نجراتي زغرتي فضل بن عباس را ربي سر جالتو. إنما الطيرة. إنما الطيرة قرتي رو آدا هودا رايني جدوبا. ما أمنعك أو ردك. وان قرتي سكي سكرتي كرا جاوي أو ردك قرتي تكا ورتي خوان سيدي في جدوبا جاوي رام. ما جاء بالتنجيم. باب ما جاء باب وان دفيتي ورجي لالو غيزتي. قال البخاري في الصحيح. إمام البخاري قرتي سيئ غيزن نجي. قال قتادة. قتادة نجي. خلق الله هذه. خلق الله ربي نيومي هذه النجوم ورجي ليتنا قرتي ربي نيومي. بثلاث واسديف ججومي. زينة للسماء ميدقنا سميتيف. رجوما للشياطين. أما شيطان قرتي دربچو بومي. وعلامات. وعلامات يوتدا بها قرتي أماس ملكة إسيدان كجيلون قدمو بومي. فمن تأول فيها خير أمو نمني قرتي إسي فسر فيها قرتي ورجي تنا غيزت غير ذلك وان برات غيزت. أخطأ. نمني سن قرتي دوغوغره. وأداع. نصيب سا قرتي أماس بدليسه. وكل فما لا علم له أرض به وان بكم زي زافت تنجر الديف دركه. وكره قتادة. انتهى دم قرتي ونمني جي وكريا نجيب قتادان. تعلم منازل القمر خراج برتو خنا قرتي نجيبه. ولم يرخص. ولم يرخص أي من قون ابن عيينة قرتي سفيان المويينات زي من قون فيه منازل قرتي قمر برتو غيزت. ذكره حرب. حربي تو قرتي دبته. عنهما. إزال لمان الرام. ورخص في تعلم. ورخص قرتي أي من قون في تعلم المنازل منازل برتو غيزت. أحمد إمام محمد في إسحاق بن راوي قرتي أي من قون. وعن أبي موسى قال قال رسول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي نجي ثلاثة نمن سدي. لا يدخلون الجنة. جنة قرتي نيون زينن. مدمن الخمر. نما قرتي فرشو قرتي انديفني في مدمن الخمر نما فرشو انديفني خرد دومو. ومصدق بالسحر. نما أماس فلفل قرتي دقومسو. وقطاع الرحم. وقاطع الرحم أماس قرتي نما رحم سادا قرتي مرجي دوبام. رواه أحمد وابن حديث إمام محمد دو ديزه ابن إبان في سي غيزته. عبد الله بن مسعود الرئيس يودي إساجي أبان كتابة مرفوعا نبي قلجي أكد تولفود بينه الطيارة مرفوعا جزي جانا كنا جانا الطيارة هو دارايني شرك شركي مبتدا خبر الطيارة مبتدا ميم برا غيزل شرك خبرا الطيارة غنيز مبتدا شرك توكيدا بدتي وما منا نور أنتاني إلا وقد وقع اتقدرا إلا وقد وقع في قلبه شيء ودارين كله إلا وقد وقع بؤمل قلبي إذا غيزوا إيشو نمني ها. Hoodaa raaga kana numa qaba. Wamaa minnaa nurraa hin taane Ibnu Masuudii jedha. Qaala Ibnu Masuud eegaa axxiyaratu shirkun axxiyaratu shirkun marfu'ami nabi galche wamaa minnaa ichi oliin immoo jecha Abdallaa ilma Masuudiimi illaa waqad waqa'a fi qalbii shay'un min axxiyarati qalbii isaa keessa shay'iin hoodaa raagarraa taate guutu malee hin taane nurraa. Xiqqisho namni xabi'an numa qaba. Walaakin Allah haa ta'u rabbiitu yuzhibu shay'ii san deemsisa malee bittawakkuli rabbirra if kaayuudhaan rabbuma irratti irkatuudha Allah. Namni xiqqoo xiqqoo qalbii isaa keessa numa jirti. Galaami. Hadiisa Abaa Daawudii fi Tirmizii odeesse wasaawu waja'ala Tirmiziin ni godhe aakhira hadiisa kanaa min qawli Ibnu Mas'ud. Aakhirri hadiisa kanaa maal? Wamaa minna illaa walaakinna Allaha yuzhibuhu bittawakkuli. Aakhirri hadiisaa kana. Ni gala? Cal jechuu eegaltanii sadii oolan. Ni galaa giseen yoo hin gallees hin galle yaa. Tanaaf tatteenyaa akkasii dhuguma. Wali Ahmad min hadiisi ibnu Amri Abdallah ilma Amri hadiisa Abdallah ilma Amri irraa haala ta'een. Mee hadiisni san akkam ja'a? Marraddatuhu namni isa deebiste maniin ga alfaaza umuumaati axxiyaratu hoodaaraayini namni isa deebiste faa'ila axxiyaratuun kun faa'ila raddati huun mafuula jaaniin maalirraa an haajatihi raddatii irraa jaarraa majruuriin faqad ashraka jawaabu man shirkii godhe. Namni adoo haajaa isaa deemuu shimbirroon bitaa isaa bararuudhaaf arra jallaamni hamaa jee garagale shirkii godhe. Qaaluu ni ja'an sahaabonni ergamaadhaan famaa kaffaaratu zaalik duuba kaffaaraan raagaa hooda kanaa maali? Kaffaartaan akkanaa maali? Eegaa kaffaartaan raagaa hooda kanaa kaayee namni hundi ni qaqqaba jenneemi. Qaala ni je'an yaquula jechu Allahumma laa khayra illaa khayruka hoggaa waan akkasii garte. Yaa Rabbi khayriin khayrii kee malee hin jiru. Walaa xayra illaa xayruka shimbirroon shimbirroo tee malee hin taane takkaa milkiin milkii tee malee hin taane jetteetuma walaa ilaaha khayruka gabbaramaan si malee hin jiru jetteetuma gara hajaa teetii kutu akkana. Sahih hadiistichi rawaahu Ahmad وقال الهيثمي بعد أن عزاه هيثمي نجي إيغا حديث خنا إركسه إمام أحمد طبراني إيغا إركسه وفي ابن لهيعة كيس جري وحديث حسن وبقية رجاله ثقات حديث دي غرتي حسنية مالجا وله أنيو خرابوت دبن إمام أحمد ابن جرا حال حديث فضل بن العباس رضي الله عنه إنما الطيرة هودارايني ما أمداك وان تلت جيس دبرس هوداراك ججون أكم وان تلت جيس دبرس شمبر روداتو mirgaa kee bara deemi arra magaalaan bareeddu jee waan si dabarse. Oo raddaka takkaa'uu waan hammaatte jee si deebise. Shimbirroo bitaa bararte saniif hammaatte jee waan si deebise. Daciifun hadiistichi daciifa. Wasaa maal jaasa? Wasaa'ul albaaniyyu fi sayyaa eeysaa daciifa jaasa. Albaaniin immoo ni sahaye li'annahu min riwaayati wahab ahadul ubaadala Abdallah tokko gartee Abdallah afreen irraa isaan irraa odeeffamee wayya sayyaa hadiistichi gartee sayyaa. Baabu maa jaa fi tanjiim urjii laaluu keessatti qaala al-Bukhaariyyu fi sahih qaala qataadatu je maquula gaa qaala qataadatu maquula qaala al-Bukhaariyyuuti. خلق الله هذه النجوم النجومان هذه kanarraa badala takka atfu bayaanimi wanni haazii boodaan adii qabdu takkaa'u takkaa badala takkaa atfu bayaani jenneemi khalaqallaahu haazii khalaqallaahu nujuuma akkuma nama jeete lithalaasi waa sadiif uume ziinatan lissamaa'i miidhagina sammiitiif sammii bareechuu warujuuman lishayaaxiin shayxaanaan darbachuuf wa calaamaati yuhtadaa bihaa milikkata gartee isiidhaan ittiin qaceelamaniif jechuudha. Milikkata ittiin qaceelaniifi uume. Milikkata ittiin qaceelaniifi uume jechuudha. Milikkata ittiin qaceelaniif jecha uume. Egaa bahara keessatti kaa amma takkaa namni barahaa diidawaa leefaa keessa deemu urjii ilaaleetuma gaafa ganda keenya jirtu urjiin gamanaan jirti, urjichi kun bakka akkanaa jira je'ee. Eega ifaan kun dhufe namni sammii ilaaluu dhiisee bara. Ji'aa hoo adootuma hin argine kutaamii. Faman ta'awwala jedhe ammoo namni fassare fiihaa isii keessatti gayra zaalika waan kanan tahin akhxa'a dogoggore, nasiiba isaa balleeyse, wa kullifa maa laa ilma lahu bihi waan beekkomsa itti hin qabnetti if dirqe. Intaha, wanni Qataadaan jee dhume. Wa kariha Qataadatu, Qataadaan ni jibba, ta'alluma manaazil alqamarii. Nama biraa irraa haasa'uu jira amma abbaa kitaabaa takkaa'u Bukhaaruma takkaa darasootuma isa manaazila gartee karaa jiini bobbee galuun karaa 28 san takkaa karaa 12 san ka jibbute. Wal karaahatu inda salaf haraamun walam yurakhis, hayyaman goone. Eenyu? Ibnu Uyeynata. Fi manaazila deebistan, fiihi manaazila qamaraa kana hayyaman goone, hin ta'u jaa inninis. Zakarahu Harbun, Harbiituu dubbate, anhuma, Sufyaan ilma Uyeynaatii fi Qataadarraa dubbii tana isaat dubbate. Warakhasa immoo hayyama godhe manaazila baratu keessatti Imaamu Ahmadii fi saahibni isaa Ishaaq bin Raawaheehi. وعن أبي موسى قال قال رسول الله ثلاثة لا يدخلون أي مع الفائزين جنة فائزتوتا wajji yoo yoonii fi gartee karraa tawbatan ta'an. ثلاثة namni sadi لا يدخلون الجنة jannata hin seenanii أي مع الفائزين. مدمن الخمر namni farshoo gartee arkun dhiifne jechuun namni gartee farshoo irratti dawwamu. ومصدق بالسحر namni falfala dhugoomsus. وقاطع الرحم namni rahima isaa murus. رواه أحمد وابن حبان في صحيح.